Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manni kun kaaree 500 irra jira. Kun asirraa sarbiisa. Ganda bareedaa keessa jira manni kun. Abbaan kun hedduu maallaqa hedduu irra fixe ijaare. Manni gamooraan akka obbolachuu gaariidha. Kun abbaa mana kanaati. Makiinaan tun tasaati. Makiinaan tun tasaati. Abbaa qabeenyaa guddaadha. Mana kana gurgureeti Adaamaa ijoolleen achi galchuu deema jee. Manni kun kana fakkaata. Akkana ijaare. Caala! Harmata dhami barandaa sabbaan? Harmata dhami? Maashaallah. Barandaalleen kun harmataadha. Barandaa isaa guutuutti harmata, akka harmata kana fakkaata. Barandaa guutuutti harmataan ijaaree kana fakkaata. Manni kaaree 500 irra jira. Barandaan isaa kun guutuu kana, manneen kana fakkaata. Manni walaa hedduu baay'ee. Mooraan isaatis akkana. Mooraan isaa akkana kunoo kaaree 500 irra jira. Manni bareeduma kana gaariidha. Maashaallah, tabaarakallah. Jaartan akkana ijaarachuu bara mana qaceeloo ijaare, gidaarri isaa guutuu shaqalaadha. Qalaman goone shaqala godhe. Manni kana fakkaata kunoo. Manni kana fakkaata. Mana gaa kaaree 500 irra jira manni. Masgiinis olluma isaa jira. Poolis xaabiyaanis ollaa isii jirti. Manni akkana bakka bareeda jira. Kana fakkaattee, akkana fakkaattee kun mooraan inni keessi kana fakkaata. Kana das jette kun amma alaan gabbee kaasa. Ollaan isaas kun akkana fakkaata. Ollaan isaas akkana fakkaatanii karaa lama qabdi bootaa jechuudha. Masqalanyaara jirti. Karaa lama qabdi kun manneen barnoota ijoollee bira jira. Gibbiin gamaalaati kana dheertu kunoo. Gamaalaati asiin akka dheertu gibbiin. Asiinis akkana fakkaatti kunoo gibbiin akkana dheertu. Haala meetira 500 abbaa rabbi qoodee fudhata. Rabbi haa qoodu gaa nama islaamaatiif ollaa masjidaa ta'e.